Naga waaqayyo isini haa baay'atu. Akkam jirtu lagaatiisan yaa nagaa kooti galata waaqayyo. Har'a hiriyaa kiyya takka piraankii gochuufin yeroo baay'ee piraankii si godha yeroo jedhuuni yaani piraankii yaani in himamu garuu yaani guyyaa tokko sin argadhan jedhaaniin ture nan argattu naan jetti. So har'a nan yaala maatiin koo mana hin jiraanii maalan jedhaanii yeroo baay'ee piraankii ishee gochuudhaaf wanta ittiin jedhuun dhabaa ture yaani. Jira miti wanta na deemu jechuudha ishee eenyu jechuudhaaf maal gadi biratti na eegaa jirti wanta deemu jechuudha. So yeroo baay'ee chaatii walii barreessina malee waliin bilbillu sagalee walii qabna. Kanaafi yeroo bilbileef waan na shakkituu fi wanta baqa adunno maalta kan na deemu jedhee waan yaade har'a garuu waaqayyo na gargaare gaafa jedhu hojii gaarii kan maatiin koo mana hin jiranii. So maaliin jedhaanii galgala dhaama. Qoshaasha gatuuf gara alaa bahee balballi natti cufame soo qulfiin narka jiru keessatti hafeen jedhaani naarifatti beensa fudha jetti na amanuu diddi adanno kanaafi waa tokkoon ilaalaa jechuudha. Har'a yoon ishee argattan iyyuu milkaa yoon ishee argachuu baadhe immoo tallii kun akka isheen irratti na eegdummaa manee mantaa guyyaa tokko garuun oltu kanaafiif na wajjin tura. Maaliin qoosamichoo galgala si barreessee ture miti jarra akka deeman? Har'a galgala kana deeman erga ijoolleen mana barumsaatti dhufanii mala iddoon qoshaashaatti gatan asuma jira balbala dura beektaa silaa dhiyoodhaan balbala dhiisee deemu qilleensi baasaa harkanitti gadi jiru. Kofi hojjechiisaanii dhugaan sekuuritiitti illee ni waa gochuu hin danda'u. Micoo asi barra. Qaama dhiisatti immoo sokkin irraa yoo eenyu kalas jaratti bilbilee fi nutti mee akkatee yookiin nannu taasina argaa birrii hin qabu garuu. Ni soodaa. Jabaadda bilbila narra. Na harsiti immoo. Suwiitan cufe akka nama aarii ta'uuf kan cufe jechuudha deebistee bilbilitti. Kanaan booddee iski waan isheen jettu ilaala akka nama boofaan ta'a. Gadi beekan balbala irratti viidiyoo bilbilkii jechuudha. Kulfin garuu na harka jira viidiyoo bilbila. Dabala irratti akka nama aaree tataphatta jalaan kaasu jechuudha. Kasaa yeroo ishee inni jettee bilbilee fi balbala irratti bahee viidiyoo bilbili jedhaani. So yeroo viidiyoo ta'ee na argitii hin barti dhugaa ta'u. Dhugaa tokko irraa fayyaana. Caalii mana qortaati. Kunuu balbala irra jira viidiyoo bilbili. Maaliin godha boodummaa fi jira qulfii tokkichi qulfii sadii moo waan seet irra jira hunda isaa iyyuu asuma jira dhiifudhatanii hin deemne jira. Tokko miti sadii wal irra jira sadanuu balbala irra jira. Nagaa maatee. Natti iyyiti niiti maal jedhani itti maamma dhugaan niiti akka naannoo ni iyyiti. Viidiyoo bilbili na laallatu balbala irra taa'ee jira bar sekuuritii biraatan hin nanne qulfiin kan jaraa kan ofii isaanii dheengadda gaafa gala sirreessanii maal godhii jedhaan sekuuritiin nama bira dhaqee. Amma jaratiin balbala keenya irra jirtu Sudaanii dha dhugaa isaanii iyyuu calliseen taa'aa jira itti dubbachuu sodaadhe. Piraankii tilaalee cufadde silkii kee yookiin viidiyoo bilbilina ilaalee. Maaliin baadhaa ofiisaa bilbilu baadhaa dhaabbachuu yaa?
ጫሊት ማነ ቆርጣ ማን ሲቆረጫል ያመ ታስኪና አርግት ሞ ከምብሪን ቀቦ አንጀ ዴራ ገሩ እሰብሪ ረኮን ቀቦ አም ማሊን ጎርሽ ጀር ዱጋኒቲ ማንጎዴ ታኔ ቶ ሜንቴናንስ ያሜ ለሞ ቦዶ ዮት ዱበሰን ተሪም ቤኳን ወጅ ንፍታ በእናትሽ ነነምን የሆነት ከለ ጭፈድ ነራ ናነርጌ ሚስ እና ጭፈዱ ስልኪ ላ አለሽ ነግብሴ ዴቪት አቲ ቆይ አመከነነ ለማን ትየቸው ዳ ኦ ማይ ጋድ ሶሪ አም ሶሪ ወይ ጫሊ ማነ ጉብዳት ከነድረ ፕራንክ ትጎዴ ቤ ከመዋኔ ላ ማንጀት amma dhufuu miti kan na dhibe maal akkan jedhuun hin beeku yaa gudi dubbii hin danda'u ciqiciqi hin danda'u anna beekta miti xashan jedha ውስጤ ተብዛት ይወ ዱጋቴ ከለሳለ እንትነት ናሰኛት ትፈድ ስልክ ይነራ ባይ ይወ ዱጋቴ ናንጀት ዱጋዋ ቀይ ነነርገቱ ናንጀት ትጀቱ አረሙነ ንፍሳን የከንሽ ነርገን ይላላ ከነጎደ ሸንሰ ከፕራንክ ሸጎዱ ና ና የገቲ አንስ ሸሌ ጎዱ ዴቪ ኢተርናት ከጥሶ አሁን አናድዳታለሁ ከዛ ምኖሽ እንደወልቴ እራካ ሶሪ ዴ ምናምን አምስት ደረሰኝ ሲባል ዳት ቪዲዮ ቪዲዮ ብልብልቴ ነምባ ሀገር አላትች ነምባ ታሉ አላ አርጋ ጀርታ ሚሸት አላ አርጋ ጀርታ በልበሎተ ነማ አርጋ ጀርታ በልበሎተ አርጋ ጀርታ ሚሸት ጎረንጋ ሊክ ሊክ ለስተደው ጫሊ ማነ ቆርጣቲ ጋዲ ረስ ቢልቢሊ እኒ ቲታ እሽ እንጀራ
ማሊን ጀራ ማሊን ጀራ ምን አያቱ እንደምን አያታለሽ ምን አያታለሽ ጨካኝ ነሽ አሁን ጉሞ ተረከ ደማት እና እንረዳሽ እሱ ዳበር ኖ አፍካን ዱጋይ ዲና ነው እና ዲቴ አረ ንፍቱ ሸታም ነሽ እንደው አለምሽ አለምሽ ነው ቦንቱ ፋንኮ ፔሴ ከዛ ቦይተረት ናዴ ለዛት ናዴን ይስተካከል ለማንኛውም ሰራውልሽ እንደማታምኝኝ አውቃለሁ ነኝ ማለት አና ታጉያ በትሬ ለዶሬኖ ከነቦደ ማትነነ አንተ መረከ ደይ ስትኒው ለሽ ነቦት ከነናራ ነናራ ነቦት ስታ ለወለ አመትላ ቦዋ ስታሰኝ እንጂ ያኔ ተገሌ ቦይቸው ነምበይ በልበላይኒ ነምጭኛ ታወኙ ዳወራ ሱዳን ፊፊድነት ድፍናን ንልገል ለወለ ወይኔ ለማንኛውም ሰራውልሻ ገሩ አበቀደው አፈጤረ ማን ነደባ ፈጤ በቃ ነነ መንፈት ነነ መንፈት ከነደባ ፈጤረ ወዮ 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 አሊኮ ካለብሮ ለስቲሜ ዱረ ቢያደ ኮልዴዋ ብራንክ ነብቶ ያደ ለጆለ በታንጂ ብራንክ ዘቺ ያደ ആയിയേ እንደው ፈያታ ስነርከጠ ልጓዋ ቀየ አይ ወያኖ ገነደስ ሞሮ ወገሩ ለገነረ ደስ ይያ ያ ጋፍቶ ከፈርገ ለማንኛውም ቪዲዮ ኮጭ ፍንትታስ አባይ